Goonni duus badeen badu seenaa isaaniitu jira. Seenaa goottan keenya himuuf teenya wal duubaa fi duraan. Har'a abbaa qabsoo teenya jaarraa wajjin mee wal baraa. Saba isaatiif qabsaawe, ka'ee bahee diina dhawe, beelaaf dheebuudhaan dukkaawe, jireenyi isaatti haddaawe. Osoo qabuu dhiisee bahe, obsee obsaan diina dhawe, yoo keessumaa baane jee. Hojjettus diinni sin dhiisu, ati ciiftus siif hin ciisu, dharri dhugaa hin dandeessu, Rabbi ifaa agarsiisu. Teessuuf irraa haa tatteessu, teetichi leencan ajjeesu, eega balaa jirtu jiisu. Osoo jiraatte wal faarsuun, namni sabni qabu faarsu, jaarraadha namni nu faarsu, qabnu dhaloota barsiisuuf. Faarsuuf Rabbichi nun dhiisu, eenyummaan haa qubachiisu, jannata haa boqochiisu. Amma karaa qophii teenya haa deebinu walumaani, haasawallee firraa dhiisa, kottaa qaamaa fi qalbiin, qufa'uu nuu laa yajuuzu, if qabii dhoorki harkaanii. Tana jechuun akka dubbiin sii jalan tarre jechuuf, laata akkam jaa jette akkasitti hin taane gaafii. Taana dhiisii keessaa bahi, kottu mee jaarraa hordofii, amma taa'ii booda rafii. Goonni duus badeen badu seenaa isaaniitu jira. Seenaa gootan keenya himuuf teenya wal duubaa fi duraan. Har'a abbaa qabsoo teenya jaarraa wajjin mee wal baraa. Abdul Kariim Ibraahimi maqaan isaanii kan dhaloota takka 936 bulchiinsa Xaaliyaanotaa. Keessa dhaloonni isaanii galmee seenaatii dubbata, dubbisi waa hedduu bartaa. Jaarraa jechuun maqaa qabsoo tahuu wallaaltu ni beeyta, abbaan Ibraahim Hamidi beeyta damiinticha meettaa. Hamid Ibroo Ibroo Shaxa gooticha hin qabne fakkaata. Hamid Ibroo Ibroo Shaxa gooticha hin qabne fakkaata, lammii fiitiifiif kennanii dabranee boondii nagataa. Seenaan isaan ni yaadata. Ilmoon leencaa leenca duruu quufus warbaa leencan horuu. Yaa'us bishaan gaaran koru leenci lafee waan qoqoruu. Goonni kalee sarraas boruus goota malee gowwaan horuu. Taana kan beeyne haa baruu. Ibroo Shaxaa goota jire diina jalaa fuudhe sire, eeboof dhakaa itti hare osoo falmuu deeme tare. Ilmi isaas qabsoo jammare xurree abbaa isaarra gore diina hurree itti mare. Haamid Ibroos darbee raroo madda dhiiseen duyne haroo, diina qaroo ilma qaroo diinni irraan kaayyanne raroo. Diinaaf galeen taane garoo lammiif ta'ee dabre qaroo leenci baroon ilmi baroo. Haamid Ibraahim biqilche Ibraahimis jaarra dhalche, jaarraan qabsoon jirre tolche ol biqilchee daddagalche akka baddee namne tolche booda lammii itti galche daddagalchee waliif galche booda lammii itti galche daddagalchee waliif galche falmaa lammii itti ciche gangalchee diina kombolche maraachee galche halaalche. Itti walii yaana tana hoomee if booda deebinaa. Dhaloota irraa waa fudhanne achiin qabsoo isaatti kunnaa. Haasoytaniin kuufayina qalbiin haa deemnu wal faana. Seenaa wallaallu ni jaamnaa. Abdul Kariim Ibraahimi maqaan isaanii kan dhaloota takka 936 bulchiinsa Xaaliyaanotaa. Keessa dhaloonni isaanii galmee seenaatti dubbata. Dubbisi waa heddu bartaayi. Baha Oromiyaadhaatti naannawa gaara mul'ata ganda Mudir Gooroo Watar goolaatii biyya gootota muuminaa eebootu dahe gooticha hin qabne fakkaataayi. Goota qixxee kuma gootaayi. Muuminaa eebootu dahe gooticha hin qabne fakkaataa lolaa qixxee kuma gootaayi. Abbaa isaanii hin wallaaltan Ibraahimaa Mijjaama beeytaa jettee gaggaafannaan hunda namaa sitti hima. Harmee isaatii isarra barte gammadi mee akka hamaayi. Rabbi kadhuuf araaramaayi. Achi dhalaatee guddate Quraana Rabbi barate. Hadiisallee dabalate ammayyattiis achi kute. Xumuruullee baatu kanaas hanga askuulaa barate. Laatame maaf adda kute. Xumuruufis carraa gaarii osoo qabuu adda mure. Alattillee barachuudhaaf osoo isaaf jirtu hireen. Obsa dhabee galmee cire falmaa lammiisaa jammare. Ol ba'ee diina weerare. Haala yeroo san jiruutu barnoota adda mursiise. Ni harka Hayila Sillaaseen lammiisaa if jibbisiise. Tanaaf barnoota fixuurra jaarraa abdii murachiise. Gaara galchee fincilchiise. Osoo ijaan laalee arku waldee Araammis keessatti walii qabee qalee Hayileen goototi ilmaan Oromooti. Dhiiga saniitu finiinse jaarraa macheeyse Hayiletti. Gumaa baasuuf ciche itti. Guyya sirraa kaasee wanni inni yaadaa ture akkaan. Badii malee gabroomsanii lammii dantoo fixan lakkaan. Bilisoomsuun qaba cabse je'ee deemee bahe caakkaan. Diina dhahuu ture harkaan. Afaan lammii guddisuufis yeroo barnootarra ture saahibootii isaatii wajjin qabsoo baay'ee keessa tare. Biqila diinni xooleyse bishaan obaasee unkure. Kan buqiftee turte sareen. Dibichi bor ta'u korma ni beekamaa kan xiqqaadha. Jaarraan xiqqeenyuma isaatiin lammii isaatiif quuqamaadha. Waa'ee isaanii kan shakkitan seenaa isaanii qoradha. Dhugaa ta'uu sii hubadha. Jaalala lammii mul'isuuf haajaa malee imalanii. Makiinaa taanii taayyaaban maallaqa fi kaafalanii. Dubartii teenya yoo arkan duraa lafaa ol kaanii. Bootaa ifii teessisanii. Jaalala lammii mul'isa diina abdii murachiisa ol kaanii wal teessisa jaalala qabnu garsiisa. Tanaaf janii karaa dheeraa deeman horii dhangalaasa. Goonni duus badeen badu seenaa isaaniitu jira. Seenaa gootan keenya himuuf teenya wal duubaa fi duraan. Har'a abbaa qabsoo teenya jaarraa wajjin mee wal baraa. Nama akka isaaniin hin dhabe har'a yoo gartan naaf hima firri walitti alagoome hambaan walitti firooma. Dhiira akkasii san dhabuutu har'a nu gabroomse ormaaf. Tiqeenya isaarraa hordofa miidiyaalee biyya alaa. Dhadhagayaa ture biyyo gabrummaa buufatte lolaan. Nus ni bilisoomna yooniif lolle kaanee walii galaan. Wal qabannee keessaa falaan. Akkasifiin jecha taa'e mataa lulaa dhageeffata lolleef irraa kaasu qabna hanga yoom diinni nu nyaata. Lammii too yoom bilisoomsu baadde seenaan na gaafata maal godhuudhaan qaba laata. Je'ee tarkaanfii jalqaba abbaa isaa irra fudhate obsee taa'uuf dadhabate abbaa lammii irraa kadhate. Dhiisi je'eetti dubbate. Abbaan isaanii baalabbaata, Hayilee walitti dhiyaata, inninis akka jiboota, lammii dachiidhaan qotata. Tanaaf jaarraan dhaqee akkas je'ee lammii irraa kadhata. Yaa abbaa koo dhiisi lammii teenya dachiin hin qotinii. Irraa buufadhu roroote guuzellee hin oolfatini. Ba'aan tanaa ilee tuurte madaadha duuydi isaanii. Diinni keenyaa nu gabroomsa jiraannu haa wal qusannu. Wal miinee walitti tumsine alagaadhaaf hin tumsinu. Jennaan aaree jeen abbaan naati addaa naa fagaannu. Akkana waa wajjin taanu. Seenaa abbaa himuun fedhu dirqamaatu na himsiise isinis naaf beekuun ooltan waan dirqisee na dubbise hattuuf gantuu waa odeeyse maqaa jaarraadhaa xureeyse dirqisee itti na kaase waan isaan ja'an jechuudhaaf timaa garaa kiyya jira akka isaan ja'an je'e deebi'een arrabsu jaarraa. Anumaaf haa teessu garaa kiyyumaa nyaattu coraa. Ifiif yaadee si yaachisu rabbi nu haa gammachiisu. Haasida waan nu bobeessus rabbi isi haa goggoysu. Silaahuu nuun qabdu naasu eega teeysee nu basaasu rabbi isii haa facaasu. Yaa jaarraa koo yaa abbaa qeyroo yaa gootan qeeballee roorroo akkuma kee kan dur qeyroon diinarra deebifte waaroo. Ilmaan haroo kan sharaaroo miti ilmaan jaarraati qeyroon isaan hin tuuffattu roorroon. Qarreef qeyroo jajjabeeto yaa jajjabduu akka feerroo leenca gooticha aggaaroo abbiyyi ol baafte booroo. Shanyii jaldeessa qarqarroo wayyaanee nyaachifte haaroo. Qeyroof qarree jajjabeeto yaa jajjabduu akka feerroo leenca gooticha aggaaroo abbiyyi seensifte booroo shanyii jaldeessa qarqarroo wayyaanee nyaachifte haaroo. Jaarraa jechuun gamna namaa goota gadi hin jenne namaaf. Dhugaarraa hin maaquuma cubbus hin qeebalu namaaf. Akkas jee abbaan mormaa koottaa halaallu wajjumaan. Yaa abbaa koo dhiisi lammii teenya dachiin hin qotini irraa buufadhu raroote guuzallee hin oolfatini. Ba'aan tanaa ilee tuurte madaadha duuydi isaanii. Diinni keenyaa nu gabroomsa jiraannu haa wal qusannu wal miinee walitti tumsine alagaadhaaf hin tumsinu. Jannaan abbaan itti aare naati addaan naa fagaannu. Akkana waa wajjin taanu. Jeef irraa ol fageeyse asaboot miira isa baase lafaa fi loowwan kanneefi akka jiraatu horsiise. Akkas godhuus jaarraan tanaan sobamee hin teenye obse. Osoo lammiin saafiyamtu halkan guyyaa akka harree jaarraan obsee loon horsiise qotachuuf hin garre hiree. Sadoo dhabuun hin mararre rakkoo lammii isaan marare. Qabsaawee keessa baasuudhaaf deeme loowwan san gurgure. Gariis bilaashiitti hire deeme qabsoof garaa mure. Falmaa lammii isaa jammare. Goonni duus badeen badu seenaa isaaniitu jira. Seenaa gootan keenya himuuf teenya wal duubaa fi duraan. Har'a abbaa qabsoo teenya jaarraa wajjin mee wal baraa. Carcar Xiirroorra naannawe, achiin bahee Shaggar gahe, Shaggar taa'ee waa jajje'e, achiin Shawaa keessa ka'e. Amboof Jimmaarra naannawe, Ilubbaaboor waliin gahe, achiif achittis fulla'e. Guutuu biyyaa waliin gahe, isaan fakkaateetti bahe, Rabbi qofa beeka lammii jaaruurra waan inni tahe. Mudhii jabeeyfatee obse yoo keeysumaa baane je'e. Booda kunoo waaqeeyfataaf muslimaa fi kiristaannis tokko ta'e qabsoo isaarra wal dhagahe. Bahaa ka'ee Oromiyaa keeysa deemee waliin gahe karaa bulaa olaa obsaan deema karaa waa dhagahe. Baales dhaqee jineraala Waaqoo Guutuutiin wal gahe. Way waan gaafas inni ta'e. Lammii tokkoomsuuf adeema lafaa nama hin beekumaa. Guutuu biyyaarra naannawe barsiisee jaare tokkummaan. Taanaanaa miti galme seenaa isaaniitu himaa. Maaf hin baranne yaa namaa. Eega waa qindeesse boodaan gargaarsa barbaacha ka'e biyya Sumaaliyaa bu'e muummicha siitii wal gahe. Gaafa sanii humna dhabuu cibsee dachiidhaan nu dhahe. Har'a Rabbiin nuuf bari'e. Ziyaad Barree wal gayanii gargaarsa yoo gaafatanii maqaa keenyaan loltan malee Baalee Harar as murtanii isiniif hin kennuuma gargaarsa narraan gartanii bilaashumaaf if dhiftanii. Booranaaf Arsiis dabarsa maqaas keenyatti moggaasa Somaalee abboo jaamtan Oromummaa gad lakkisaa. Kana goonaa waa hundaanu isiniif goona gargaarsa ammumarraa as dabarsa. Isiniif hin kenna biiroos biyyi too biyya teessanii. Saniis wajjumaan falmanna asirraa diina dhoytanii. Yaanni kan koo kana isin kanarra mee maal jettanii? Jennaan janiin Jaarraadhaa fi Haaji Aadam Jiloo waliin nuti Oromoodha yoomu hin falmannu diina waliin. Biyya teenyaas hin kenninu maqaa keenyaas hin mulqinu yoo feete nuufuu hin tolin. Jennaan Ziyaadaaree je'een isin jiboota baddaati hidhaarraa hiikkachuun beeytan hanga isin hiikanitti tolaa mitii taana dirqiin isin fudhachiifna nuti wallaallamee arra murtiin. Jaarraan aaree ol godhate je'ee Ziyaadi dubbate. Gabrummaa nafxanyaa jala bahuuf rakkoon as nu fidde malee biyyoo si gurguruuf hin dhufne yoo nuuf hubatte. Gabrummaan teetaan hin caaltu durii sisiitu nu baase gabrummaarraan gabrummaa bir atis fiddee nurra keeyse. Taana sirraa hin qeeballu waan feetew yoo nurraan geeyse. Je'een Jaarraan Ziyaa Barreen dhugaarraa kan gatan tarree sodaatee biyyan gurgurre lammii isaatti hin marree hurree daandii haqaarraan goggorre nuuf taraaree deeme xurree. Gariin biraa sodaatanii jecha Ziyaad qeebalanii Jaarraan mormee diduu garraan wayita hidhuuf barbaadanii firra arkee jalaa bade Rabbumaa baase guysanii. Malee jajjabdu amriin.